Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoo, Ameen. Maatii Waaqayyoo, Waaqayyo kan isin jaalatu, Waaqayyo kan jaalattan, biyya keessas biyya alaas kan jirtan, karaa miidiyaa keenyaa sagantaa keenya kan hordoftan hundumti keessanuu maqaa Waaqayyootiin nagaan isin gaafadhaa. Akkam turtanii, akkam yeroo kana geessan. Ameen. Maqaa Waaqa keenyaa, Gooftaa keenya, qoricha keenya Yesuus Kiristoos kaaba hanga kibbaatti, baha hanga dhiyaatti, uumamoota isaa hunduma biratti maqaa isaa kan ulfaatee fi kan kabajame nuuf yaa ta'u. Isa waamnee ishee kan hin dhiisne, du'aa gara jireenyaa kan ittiin dabarre, dukkanaa gara ifaatti kan ittiin baane haati isaa qulqullittii dubaroo Maariyaam maqaa ishee ol kan jedhe nuuf yaa ta'u. Qulqulloonni, ergamoonni, abbootonni keenya kaleessaa amantaa ishee qulqulluu kana kan nuuf laatan hundumti isaaniiyyuu kan Waaqayyo isaan kabajee akkaataa kabaja isaaniititti maqaa isaanii ol kan jedhe nuuf yaa ta'u. Egaa akka eeyyama Waaqayyootitti yeroo muraasaaf sagalee Waaqayyoo waliin barannaa. Guyyaa har'aa kana akka mata dureetitti kaasnee kan ittiin barannu jechi Waaqayyoo yeroonis yeroo malees cimii jecha jedhu akka mata dureetitti kaasna. Yeroonis yeroo malees cimii jecha kana kan argannu ergaa qulqullicha Phaawulos gara Ximootiyoos ilma isaatitti kan erge tokkoffaa boqonnaa 4:2 gubbaatti jecha kana arganna. Egaa qulqullichi Phaawulos Waaqayyo erga isa filatee sagalee Waaqayyoo barsiisuuf erga muudamee kan kaleessa keessa ture hojii badaa irraa erga deebi'ee mataasaa Waaqayyoof erga booji'ee biyya lafaa kanarratti deddeebi'aa erga barsiisaa ture keessattuu biyya Israa'el keessatti, biyyi Israa'el jennee waamnu tun akka kitaaba qulqulluutitti kutaa 3tti biyya qoodamtuudha. Keessattuu wangeelli bal'inaan kan gadi fageenyaan irratti labsamaa ture kutaa 3tti qoodamti. Biyyi Israa'el akka kitaaba qulqulluutitti bal'inni lafa ishee kiiloomeetira 480, naannawaan mudhee ishee kiiloomeetira 80 yookiin sabbanni ishee kiiloomeetira 80. Biyyi kun godina adda addaatitti qoodamti. Godina gurguddoo 3tti qoodamtee waamamti. Isheen gara kaabaa jirtu Yihuudaa innaa jedhamtu, isheen gara kibbaatti argamtu immoo Galiilaa jedhamtee waamamti. Giddugala Israa'elitti kan argamu Samaariyaa jedhamee waamama. Biyya kana hunda keessa deddeebi'uudhaan qulqullichi Phaawulos wangeela labsaa ture. Bara wangeela itti labsu kana keessatti ijoollee hafuuraa hedduu baafachaa ture. Ijoollee hafuuraa hedduu baase. Ilmi isaa inni Ximootiyoos jennee waamnu ijoollee isaa hafuuraa keessaa isa tokkodha jechaadha. Qulqullichi Phaawulos yeroon isaa biyya lafaa kanarratti wangeela ittiin tajaajilu, yeroon inni tajaajile yeroo dhumaa irratti erga dhiyaateen booda ilma isaatitti imaanaa kana itti kenne. Dubatti hin deebi'ini. Wangeela labsuuf rakkinni ni jira. Wangeela dubbachuuf gidiraan hin jira. Dhaabbattee tajaajiluuf rakkina hedduu sirra ga'a. Garuu yeroonis yeroo malees cimii jedhee ilma isaatitti dubbate. Egaa kiristaanota kaayyoon barnoota keenyaa irraa maali yoo jennee tajaajila Waaqayyoo omaanuu madaaluu dhiisnee hanga dhumaatitti tajaajiluudha. Kaayyoon barnoota keenyaa isaadha. Egaa gaafa wangeela labsinu, gaafa wangeela bobbaanu, gaafa wangeela dubbannu rakkinni hedduun ga'uu danda'a. Rakkinni hedduun ilma namaati irratti dhufuu danda'a. Yeroo yoo qabaanne, yeroonis gaafa inni jedhu yoo yeroo qabaatte, yeroon siif kenname, yennaa humna qabdu, yennaa yeroo qabdu, yennaa sagantaa qabdu tajaajila Waaqayyootitti cimi jedha. Sanaan alas gaafa gidiraan sirra ga'es, gaafa rakkina hedduu keessummeessitus, gaafa rakkinni hedduun si dirqanis wangeela Waaqayyoo hin dhiisini. Cimi tajaajili, bakka jirtutti dhaabbadhu jedha. Dubatti deebine yoo ilaalle jecha lallabi. Yeroonis yeroo malees cimi. Wangeelan barsiisi. In sodaatin, of gad hin qabin, gorsii guddaadha jettee
xiqqaadha jettee waa'ee wangeela waaqayyoo dubbachuu hin dhiisini, cimii dhaabbadhu jedha. Barnoota keenya har'aa bakka lamatti qoonnee gaafa ilaallu hundumti keenya gahee mataa keenyaa qabna jechaadha. Inni tokko warra wangeela tajaajiluuf, warra tajaajila wangeelaatiif waamamneef yeroon isaa ta'u yeroo malee wangeela waaqayyootitti cimnee akka dhaabbannu nu barsiisa. Inni lammataan immoo warri wangeelaaf hin waamamne, warri qabeenya keenya waaqayyo tajaajilu, warri humna keenya waaqayyo tajaajilu, warri yaada keenya waaqayyo tajaajilu yeroon isaa ta'u yeroo malee cimnee akka dhaabbannu sagaleen kun nu barsiisaa jechaadha. Egaa ijoollee waaqayyoo gabaabsinee gaafa laallu wangeela tajaajiluudhaaf maaltu nu barbaachisa? Inni tokkoffaan wangeela barsiisuudhaaf akka duuka bu'ootaa kaayyoon tajaajiluutu nu barbaachisa. Akka duuka bu'ootaa kaayyoon tajaajilu, namni kaayyoo hin qabne waaqayyo tajaajiluu hin danda'u. Dursa waaqayyoof of qooduu keenyaaf dura akkamitti waaqayyo tajaajilla jennee teenyee irratti yaaduutu nu barbaachisa. Kaayyoo qabaachuu qabna. Maaliif akka tajaajilu? Maaliif akka hojjennu? Gaafa wangeela tajaajiltu kaayyoo hin qabdu taanaan gufuu hedduutu jira. Mana keessa kan waliin tajaajiltu gufuu sitti ta'uu danda'a. Qaamni abbaa amantaa gufuu sitti ta'uu danda'a. Wangeela osoo labsitu wangeelatti labsite akka hin labsamnetti si harka lakkaawwamuu danda'a. Kaayyoo yoo hin qabaanne kanarraa ni gufatta. Yeroonis yeroo malees tajaajiluutu si barbaachisa. Akka duuka bu'oota, duuka bu'oonni eenyuun akka tajaajilan dursanii waan beekaniif. Eenyuun akka tajaajilan, eenyu wajjiniin akka jiraatan, maaliif akka tajaajilan gadi fageenyaan beekuu jechaadha. Kanaaf gaafa wangeela tajaajillu, gaafa wangeela dubbannu, gaafa wangeela barsiisnu waa hedduutu nu eeggata. Akkana nuun jedha raajichi Milkiyaas raajii isaa boqonnaa 3 lakkoofsa 14 gubbaa irratti Waaqayyoo waan dubbate nu katabee jira. Hanga dhumaatittiin isinii dubbisa. Akkana jedha, ana irratti of tuulummaan dubbattanii jedha Waaqayyoon. Isin garuu sirratti ija jabummaan nuti dubbanne maali jettani? Isinis Waaqayyoo tajaajiluu bilaasha, ajaja isaa eeguun hunda kan danda'u Waaqayyo fuulduratti gadditoota taanee deemuun keenya maal nu fayyada? Hammas alagoota eebbifamtoota jennee waamnaa. Hamaas kan hojjetan dhaabbatan, Waaqayyos nu qoru, isaanis fayyan jettanii yeroo sanas warri Waaqayyoo sodaatan waliin haasa'anii jedha. Warri amantaa hin qabne, warri hamootaa dhaabbatanii jiru. Hojiin isaan hojjetanis Waaqayyo fuulduratti fudhatama qabaa. Hojii ittiin hojjetanis dhaabbatan jettanii ilaaluu dandeessu. Biyya lafaa irratti warri cubbuudhaan guutaman gaafa agarre bifa kanaan waan dhaabbatan nutti fakkaachuu danda'a. Warri Waaqayyo garuu waliin dubbatanii, Waaqayyos dhaggeeffate ni dhaga'ees. Warri Waaqayyo sodaatan waliin dubbatan, Waaqayyos dhaga'e dhaggeeffate siinuun jedha. Waaqayyo kan sodaatan, maqaa isaas warra yaadani, kitaabni yaadannoo fuuldura isaaniitti barraa'e. Anis gaafan hojjedhu isaan qarshii koo ta'u jedhe Waaqayyoon. Namni kan isa tajaajilu akkuma filatu anis isaanan filadhaa jedhe raajichi Milkiyaas lafa nuu kaa'ee jira jechaadha. Kanaaf filatamuudhaaf, Waaqayyo qarshii Waaqayyo ta'uudhaaf kaayyoo qabaachuun nu barbaachisa. Gaafa wangeela tajaajilu kaayyoo Waaqayyo qabaachuun nu barbaachisa. Waaqayyo duukaa akkamitti deemnu adda baafannee beekuun nu barbaachisa. Qarshii Waaqayyo ta'uudhaaf har'a warri sobaan dhaabbatan tarii dhaabbatanii waan ciman itti fakkaachuu danda'a. Soomni isaan utubuu danda'a. Soomni isaaniif kallattii ta'uu danda'a. Har'a addunyaa kanarratti kan nu raasu, kan akka nuti hin dhaabbanne nu taasisu, kan akka nuti hin tajaajille nu taasisu, kan mana isaa keessa akka baanu nu taasisu waa hedduutu jira. Inni kaayyoo qabu garuu har'a cimee dhaabbachuun, yeroon isaa ta'u yeroo malee wangeela labsuun, har'a carraan ati argatte inni wangeela tajaajiltu kaayyoo qabaachuu qabda. Inni mana Waaqayyoo humna keetiin tajaajiltu kaayyoo qabaachuu qabda. Gaafa ati qarshii keetiin mana Waaqayyoo tajaajiltu, gaafa ati qarshii kee baastee mana Waaqayyootitti tajaajila guddaa raawwattu, kan si qoru hedduudha. Isuma ati mana isaa keessatti akka inni tajaajilaan dheeressu isa duuka dhaabbattu santu si qora. Ati garuu kutannoo qabaachuu qabda. Waan tajaajiltu beekuu qabda. Gaafa ati humna keetiin mana Waaqayyoo tajaajiltu maqaa hedduun si kennamuu danda'a. Gaafa ati yaada keetiin mana Waaqayyoo tajaajiltu yaadni kee kufuu danda'a. Ati garuu cimtee dhaabbachuu qabda. Warra sobdootaa biratti inni dhugaa dubbatu iddoo hin qabu waan ta'eef, addunyaa warra sobaniif malee isaan dhugaa dubbataniif harka hin rukuttu. Gaafa tajaajiltu harka rukunnaa hin barbaadin.
gaafa tajaajiltu akka harki sii rukutamuu hin barbaadin. Warri harka sii rukutan hundumtuu gaafa ati waan sobaa wajjin hojjette malee waan dhugaa gaafa hojjette namni akka harka sii rukunne beekuu qabda. Gaafa tajaajiltu ati gidiraa hedduun sirra ga'uusaa hubachuu qabda. Kanaafuu kaayyoo qabaachuu qabdaa nuun jedha raajichi Milkiyaas. Garaaf akka hin bitamne garaarra bilisa taane akka tajaajillu qulqullichi Luqaas nutti hima jechaadha. Asii hojii duuka bootaa boqonnaa 6 lakkoofsa 2 gubbaa irratti tajaajilaan kaayyoo qabu garaadhaaf hin tajaajilu, biddeeniif hin tajaajilu. Hubachuu qabna maatii Waaqayyoo. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara biyya Saamraa gaafa galu, Saamraawotaa gaafa galu dubartii takkitti kophaa ishee teechisee barsiisuu hubachuu dandeenya. Qulqulloonni abbootonni keenya duuka buutonni barahaa keessa deemuu hin dandeenye yookiin aduu guddaan itti baay'atu keessatti aduudhaan gubachaa luka isaanii duwwaa uleedhaan garafamaa dhiittamaa jibbamaa akka tajaajilan beekuun nurraa eeggama. Gaafa tajaajilaa taanu gaafa kaayyoo qabaannu akkas nuun jedha qulqullichi Luqaas hojii duuka bootaa boqonnaa 6 lakkoofsa 2 gubbaarrachi jecha Waaqayyoo dhiisnee soorata tajaajiluun kan barbaachisu miti nuun jedha. Jecha Waaqayyoo dhiisnee soorata tajaajiluun sababni nani jecha kana kaaseef har'a mana Waaqayyoo keessa harka isaanii baafatanii soorata kan tajaajilan hedduutu jira waan ta'eef. Kabajni Waaqayyoo qarshiitti jijjiirramee jira waan ta'eef. Kabajni mana Waaqayyoo nyaatatti jijjiirramee jira waan ta'eef. Namni Waaqayyoo tajaajilu kamiyyuu kabaja isaa gallakkisee ba'ee jira waan ta'eef. Ati tajaajilaa yoo taate karaa wangeelatiinis Waaqayyoon tajaajili. Karaa qabeenya keetiinis Waaqayyoon tajaajili. Karaa humna keetiinis Waaqayyoon tajaajili. Soorataaf hin tajaajilin yookiin immoo nyaachuuf hin tajaajilin. Kaayyoo sitti kenname beekuu qabda. Kaayyoo Waaqayyo sitti laate beekuu qabda. Gadi buudhaan maal jedha qulqullichi Luqaas? Nuti garuu kadhannaa fi jecha isaa tajaajiluutti ni cimnaa jedha. Kadhannaa fi jecha isaa tajaajiluutti ilmi namaa kadhatee gaafa cimee tajaajilee Waaqayyoon isa waliin ta'a waan ta'eef. Kanaaf namni tajaajilu tokko isa jalqabaa irratti kaayyoo qabaachuu qaba. Isa lammaffaa irratti qarshiif osoo hin bitamin sodaa tokko malee ragaa ba'uutu isa barbaachisa. Sodaa tokko malee gaafa sodaa tokko malee qarshiirraa bilisa ta'ee tajaajilaan tokko tajaajilu yookiin abbaan qabeenyaa tokko mana Waaqayyoo tajaajilu simboo qabeessa ta'a. Wanti inni hojjete hundumtuu Waaqayyoo biratti fudhatama argata. Akkana nuun jedha Iyyoob kitaaba isaa boqonnaa 22 lakkoofsa 25 gubbaa irratti Waaqayyo hunda danda'u diina kee hundarra si oolcha. Qulqullummaa keessa akka warqee ibiddaan qoramteetti taasisee siif deebisa. Yeroo sana Waaqayyo fuulduratti simboo argattaa siin jedha. Dadhabbina kee qulqullummaa kee Waaqayyo akka warqee ibiddaan qoratamtetti adda baasee siif kaffala waan ta'eef guyyaa sana immoo simboo argatta siin jedha Iyyoob. Akkatti Waaqayyo tajaajilaa ture waan beekuuf, Iyyoob waan Waaqayyo isaaf raawwate waan beekuuf nuti Waaqayyo hunda danda'u diina kee irra si oolcha. Qulqullummaa keessa akka warqee ibiddaan qoramteetti taasisee siif deebisa. Yeroo sana Waaqayyo fuulduratti simboo argatta nuun jedha. Gaafa kaayyoodhaan tajaajille, gaafa kaayyoo ittiin tajaajillu beekne, gaafa eenyu akka tajaajillu beekne Waaqayyo fuulduratti simboo arganna. Diinni nurratti kaka'ee nurratti hangoo hin qabu. Ati cimii dhaabbadhu bakka jirtutti. Waa'ee diinaa dhiisi. Waa'ee diinni kee sirratti haasa'u dhiistee bira darbuu qabda. Diinni kee yeruma kamiyyuu haasa'uu danda'a. Maatii Waaqayyoo asirratti dhufnee kitaaba hojii duuka bootaa boqonnaa 8 gaafa kaasnee ilaallu, gaafa Isxifaanos du'u, gaafa warra Ayihudootaa kan Phaawulos irratti hirmaate, gaafa Isxifaanos ajjeesaan foon Isxifaanos fuudhanii warri amantaan ciman gaafa awwaalan qulqulloonni yookiin duuka bu'oonni Waaqayyoo abdii hin kutanne. Sababni isaas kaayyoo beeku waan ta'eef biyya Israa'el kutaa garagaraatitti deemanii barsiisaa turani. Osoo hin sodaatin numaayyuu duuti Isxifaanos akka isaan cimuu isaan taasise. Kaayyoo isaanitti ture. Qulqulloonni yookiin abbootonni keenya gaafa waa isaan irra ga'e akkamitti akka tajaajilan beeku waan ta'eef biyya Israa'el keessatti gaafa naanna'anii barsiisan Filiphoos immoo gara biyya Samaariyaa deemee barsiise. Biyya Samaariyaa jechuun wangeelli akka salphaatti biyya keessa galuu hin dandeenyedha. Warra amantaa garaagaraatiin wal maketu biyya sana keessa jira. Biyya rakkisaa ture. Haa ta'u malee Filiphoos hin sodaanne. Akka Isxifaanositti anas du'atu narra ga'a jedhee garaasaa duubatti hin deebisne.
maal godhe gara biyya Samaariyaa galeet wangeela waaqayyoo labse warra wangeela hin beekne hedduu deebise warra kaayyoo waaqayyoo hin qabne kaayyoo waaqayyoo itti agarsiise warra karaa waaqayyoo irra hin deemne karaa waaqayyoo itti agarsiise wangeelli waaqayyoo ni bal'ate namoonni hedduunis ni cuuphamanii jedha achi keessa garuu namicha xonqaayiidhaan beekamu yookiin immoo namicha hafuura seexanaatiin guutame Simoon kan jedhamutu jira jedha namichi Simoon jedhamu kun biyya Samaariyaa keessatti namicha maqaa qabuudha nama seexanaan uummata hedduu jilbiiffachiisedha nama maqaa guddaa waa'ee seexanaatiin biyya sana keessatti qabatee jiruudha gaafa Filiphoos barsiisu gaafa Filiphoos raajii hojjetu gaafa Filiphoos kan ija hin qabneef ija banu gaafa Filiphoos kan dhibameef kan fayyaa hin qabneef fayyaa akka laatu gara waaqayyootitti kadhatu garuu raajii kana yoo argu Simoonis gara Filiphoos dhufee jedha egaa uummata waaqayyoo qulqulloonni abbootonni keenya nuuf karaadha kan jennuuf sababni tokko gaafa waaqayyotti bu'an kan ija hin qabneef ija akka argatan taasisaa turan kan fayyaa hin qabneef akka fayyaa argatan taasisaa turan kan abdii kutaniif abdiitti horchiisaa turani abbootonni keenya nu dursanii deemu jennee abbootonni keenya nuuf kadhatu jenna akka mana amantaa keenya ortodoks tawaahidootti jechaadha abbootonni keenya nuuf kadhatu warreen kaayyoo hin qabne warreen waa'ee wangeelaa isaaniif hin galle warri waa'ee wangeelaa gadi fageenyaaf liqimsuu dadhaban garuu warri qulqullootaa lafa kanarraa darbanii tajaajilli isaan nuuf kennan tokkorree hin jiru nun jedhu lafa kanarraa darbuu jechuun baduu jechuu miti lafa kanarraa boqatanii deeman jechuun hojii isaanii dhaabanii miti maaliyoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhugaan isiniin jedha isin gaafa ani teessoo abbaa kiyyaarra taa'ee kabaja kootiin gaafa lammaffaa deebi'u isin immoo teessoo warra Israa'el yookiin hortee Israa'el 12 irra teessanii ni murteessitu jedhee murtoo kenneefii jira nuti har'a kabaja isaanii yoo gadi qabne kabaja qulqullootaa yoo gadi qabne nurraa hin bareedu isa kana dhiisuu qabna kaayyoo wangeelaa miti kaayyoo kitaaba qulqulluu miti isa kana laphee guutuudhaan sodaa malee dubbannee barsiisuu nu barbaachisa kanaaf Filiphoos warra ija hin qabneef warra fayyaa hin qabneef gara waaqayyootitti kadhate warri hundumtu fayyaa argachaa turan biyyi Samaariyaa wangeelli keessatti hin beekamne wangeelan ifni ishii ba'eefi biyyi Samaariyaa kan wangeela dhoobotte dhoobuu wangeelaa ishii irratti argame kanaaf Simoonis amanee gara sana dhufe erga cuupheen booda akka mana amantaa keenyatti akka mana amantaa ortodoksii tawaahidootti barsiisan tokko hin barsiisa malee ammamiyyuu beekumsa argatu malee akkamittuu barsiisee teessisu malee aangoo kennuu hin danda'u aangoo kan kennu abboota keenya phaaphaasootaati manni keenya seeraa fi sirna mataa ishee qabdi sirnaa fi seerri mataa ishee kunis kitaaba qulqulluurraa kan ka'e waan ta'eef eenyutu aangoo kana kenna abbootota keenya phaaphaasootaati jechaadha amma warra cuuphaman kanaaf biyya Samaariyaa keessatti dhufanii akka isaan cuuphamaniif erga cuuphamaniin booda akka hafuurri qulqulluun isaaniif bu'uuf Filiphoos ofii isaatii irratti na deemne warri biyya Yerusaalem keessa jiran Yohannisii fi Phexros gara Samaariyaatitti erganiif sababni isaas hafuurri qulqulluun bu'uufii qaba ummanni kun wangeela waaqayyoo beekuu qabu waan ta'eef jechaadha Yohannisii fi Phexros gaafa biyya Samaariyaa keessa galan namoota hedduudhaaf hafuurri qulqulluu akka bu'uuf waaqayyo fuulduratti kadhatani gaafa waaqayyo fuulduratti kadhatan hafuurri qulqulluunis ifaan ifatti warra cuuphaman saniif warra amanan saniif hundumaaf hundi bu'ee jedha gaafa kana namichi beekamtii guddaa biyya Samaariyaa keessatti qabu inni hafuura seexanaatiin booji'ame Simoon onnaasaan kan hojjetan argee deemee qarshii hedduu fidee fi dhufe duuka bu'oota fuulduratti qarshii hedduu fidee dhufe isin kana taasistanii jirtu isin gochaa kana gochaa jirtu anis akkan akkas godhu ani qarshii kanan isiniif kenna isin immoo kana naaf laadhadhaa jedheeni qulqullichi Phexros maal jedheen qarshii kee waliin boolla galii jedheeni qarshii kee waliin boolla gali aangoo waaqayyo qarshiin hin bitamu aangoo waaqayyo qabeenyan hin bitamu aangoo waaqayyo firarraa firatti hin darbu aangoo waaqayyo namarraa namatti darbu hin danda'u har'a addunyaa keenya irratti gaafa agarru raajota sobaa hedduutu jira raajota sobaa hedduutu lafarra deddeebi'aa jira osoo waaqayyo aangoo hin kenniniif aangoo kan bitatan akka Simoon hedduutu jira mana amantaa keenya keessas mana amantaa keenya alas warri humnaan yookiin immoo kennaa malee mana waaqayyo humnaan waan tajaajilan itti fakkaatu garuu ani hin tajaajille hedduutu jira har'a osoo hin baratin hunduu akka nama baratee ta'ee jira
hundumtu abbootota dhaggeeffachuun hafee jira. Abbootota jalatti gajjennee barachuun hafee jira. Sagalee abbootota keenya barachuu dhiisnee jirra. Hundumtu humnaan gara tajaajilaa deemaa jira. Warri Waaqayyo isiniif ibse akka duuka bu'ootaa tajaajila keessanitti cimaa. Warri Waaqayyo isiniif hin ibsine garuu humnaan tajaajilli Waaqayyo hin danda'amu. Kaayyoo inni sii kenne hin tajaajili. Kennaa inni sii kenne hin tajaajili. Karaa inni sii bane hin tajaajili. Yoo lallabde malee mootummaa Waaqayyoo dhaaluun hin danda'amu hin jedhamne waan ta'eef, osoo hin lallabin qabeenya qabduun mootummaa Waaqayyoo dhaaluu dandeessa. Humna qabduun mootummaa Waaqayyoo dhaaluu dandeessa. Simoon amma Phexrosin akka keessan kana hafuura qulqulluun buusaanis ati saangoo naa kennani qarshii hedduun sii kenna gaafa inni jedhuun qarshii kee wajjiniin boolla gali jedheen aangoo hin bitu waan ta'eef, hafuura qulqulluu bituu hin danda'u waan ta'eef. Kanaafuu maal jedheeni? Ati ammas lapheen kee hin deebine, ati kana keessaa ga'ee hin qabdu. Ga'een kee as keessa hin jiru. Waa'ee tajaajilummaarra hin jiru. Namni har'uma ka'ee gara tajaajilaatitti nan ba'a. Ani gaafan tajaajilu tokkos akkanumatti ilaalee nan tajaajila jechuun hin danda'amu. Manni amantaa sadarkaa mataa ishee qabdi waan ta'eef, sadarkaa mataa ishee eeganii baratanii tajaajiluun garuu kennaa Waaqayyooti waan ta'eef jechaadha. Ammas akkan hin duune naaf kadhadhaadha jedheeni. Simoon ammas laphee isaa deebisee naaf kadhadhaa. Waaqayyo akkanaan hin lolle kana gochuu kiyyaaf naaf kadhadhaa. Akkanatti mataa gadi qabatanii gaafa barsiisan sodaa tokko malee barsiisuu warra akkanatti of tuulan gadi cabsuu danda'a waan ta'eef, gaafa wangeela Waaqayyoo labsitu sodaa tokko malee labsi kan jedhamuuf, of tuulummaadhaan labsi kan jedhamuuf, beekumsa malee labsi jechuu miti. Kennaa siif kennameen ala labsi jechuu miti. Kan beektu hin dhoksinii, isa beektu bira hin darbinii, kan akka of tuulaan kan akka Simoon fa'aa bira hin darbinii, ittimi gorsii. Kennaa Waaqayyoo kan mataa isaa dandeeta. Ati as keessaa ga'ee hin qabdu jedhiin nama of tuuluun. Sababni isaas namni har'a harka yoo si rukute boru si biraa duubatti deebi'a waan ta'eef, namni har'a si wajjin jiru boru si bira hin dhaabbatu waan ta'eef sodaan hin barbaachisu. Akka qulqullicha Phexros ija ol qabannee Waaqayyo laallee qarshii irraa harka keenya sassaabbachuutu nu barbaachisa. Har'a tajaajilli hafee jira. Harka keenya gara qarshiitti deebi'ee jira. Lapheen keenya gara qarshiitti deebi'ee jira. Tajaajilli nuti tajaajillu qarshii irratti hundaa'ee ta'ee jira. Tajaajilli isheen dhugaa kalecha duuka bu'oonni nu dabarsan haftee jirti. Isaan kan lafa nu ka'an qarshii malee kan arganne, qarshii malee akka kenninu kan lafa nu ka'an inni sun hafee jira. Meeqan keenya har'a baadiyyaa deemnee kan tajaajillu? Meeqan keenya har'a mana amantaa baadiyyaati irratti hirmaannee tajaajila Waaqayyoo kan kenninu? Hoolota bade kan barbaadu meeqan keenyadha? Dursa gatii himanna. Dursa gatii lafa kaawwanna. Dursa kan ittiin adeemnu lafa kaawwanna. Kuni kaayyoo miti. Gaafa kanaan butamte sodaa malee wangeela labsuu hin dandeessu, hin sodaatta waan ta'eef. Kan si sodaachisu immoo qarshiin harka kee qabee jira, laphee kee qabee jira waan ta'eef tajaajilli Waaqayyoo hin danda'amu. Kanaafuu sodaa tokko malee Waaqayyoo fuuldura dhaabbatanii wangeela labsuutu nama barbaachisa. Yeroonis haa ta'u yeroo malee cimii dhaabbadhu ati tajaajilaa ta'uudhaaf. Cimii dhaabbadhu ati mana Waaqayyoo keessatti hojii gaarii hojjechuudhaaf. Cimii dhaabbadhu ati mana Waaqayyoo keessatti waa hedduu dabarsuudhaaf. Raajota kan jennu bakka gurguddoo lamatti qoonnee ilaalla. Raajonni lafumaa ka'anii miti raajummaa kan fudhatan. Dursa raajummaa dhiiga malee raawwataniiti. Raajummaa dhiiga maleeti inni tokkoffaan. Raajummaa dhiiga malee kan jennu addunyaan osoo nu jibbitu, addunyaan osoo maqaa nuuf kennitu, addunyaan osoo nu arrabsitu, addunyaa keessatti osoo nu dhiittamnu kaayyoo qabannee sodaa tokko malee Waaqayyo gaafa tajaajille kuni raajummaadha. Osoo hin sodaatin, osoo duubatti hin deebi'in. Inni lammataa raajummaa dhiigati. Raajonni bifa kanaan tajaajilaa turan. Raajonni bifa kanaan aarsaa kaffalaa turan. Raajonni bifa kanaan Waaqayyo fuulduratti simboo argatan kun gaafa Waaqayyo dhufu sodaa tokko malee maal godhan? Warra of tuultota akka Simoon fuuldura dhaabbatanii miti karaan kuni keetii miti jechaanii turan. Miti daandii kanarra siisin adeemsisu jechaanii turan. Miti beekumsi kun beekumsa keetiin waliin qabatu jechaanii turan. Sodaa tokko malee jechaadha. Sana booda morma isaanii kennan. Raajii dhiigaa jennee waamna isaan sana. Dursa raajii dhiiga maleeti. Addunyaa kanarratti rakkina meeqa keessa darbanii warra tajaajilaa jiranidha jechaadha. Kanaaf nuti sodaa tokko malee gaafa tajaajillee amma raajummaatitti deemuu dandeenya waan ta'eef. Yeroodhaanis yeroo malees tajaajilaniiti isaan kan waa hedduu keessa darban. Yeroonis yeroo malees hunduma tajaajili. Sana booda raajota sobaa qaanessuu ni dandeessa.
raajota sobaa kennaa malee raajonni sobaa har'a lafa kanarra guutanii jiru. Akkana nuun jedha Solomoon kitaaba isaa fakkeenyaa boqonnaa 21 lakkoofsa 28 gubbaa irratti raajii sobduun ni baddi kan dhaga'u garuu of eeggannoon dubbataa nuun jedha. Raajii sobduun ni baddi. Raajii warri sobu ni baddi. Har'a akkami nuti badaa jira moo raajii sobduu balleessaa jirra laata mana isaa keessatti? Ofii keenyaaf dhiyeessaa jirra moo raajii sobduu fuuldura dhaabbannee mormaa jirra laata? Waa'ee Kiristoosiif miti karaan dhugaa isa kana jechaa jirra moo fuularraa garagarfannee dabarra laata? Har'a akkami raajii sobduudhaan mormuuf tajaajilamoo waltajjii irratti arganne sana qofa dubbannee buuna laata? Har'a akkami raajii sobduu afaan qabachiisuudhaaf lallabna moo laata? Akkami qarshii argachuudhaaf lallabna laata? Isa kana tajaajilaan adda baasee beekuu qaba. Akkami har'a namoonni hedduun kaleessa maqaa qulqullootaatiin waa hedduu raawwachaa turtan har'a raajii sobdootan bitamtanii butamtanii har'a karaarraa hin deebinee laata? Har'a kaayyoo keessan kaleessaa gadi lakkisnee laata? Har'a addunyaan kun sin hin binnee laata? Garuu hubachuu kan qabnu raajonni sobduun ni baddi. Kan hin banne raajiin inni dhugaa garuu of eeggannoon dubbata. Inni of eeggannoon dubbatu, inni qulqulloota kabaju, inni waa'ee mana Waaqayyoo kabajaan beeku, inni sirna mana Waaqayyoo karaa kitaaba qulqulluutiin beeku, inni kun raajii dhugaatii nuun jedha. Inni dhumaa asii raajichi Ermiyaas raajii isaa boqonnaa 29 lakkoofsa 9 gubbaa irratti maqaa kootiin raajii sobaa isiniif dubbatu anis hin ergine jedha. Maqaa kootiin raajii sobaa isiniif dubbatu anis isaan hin ergine jedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Waaqayyo Abbaan gaafa Ermiyaas faa gorsu jabaatanii akka dhaabbatan an taasise raajota sobaa hedduutu jiru. Anis garuu isaan hin ergine ofumaaf raajii ta'anii jiru. Addunyaa kana booressaa jiru. Aangoo malee aangoo argatanii jiru. Sobaan namoota hedduu karaarraa dabsanii jiru. Isaan kana fuuldura dhaabbannee mormuuf garuu sodaa tokko malee dhaabbannee raajota kana qaanessuudhaaf yeroodhaanis yeroo malees cimnee yoo dhaabbanneedha. Warri wangeela tajaajillus warri mana Waaqayyoo imaanaadhaan nutti kennamee tajaajillus warri kaayyoo Waaqayyoo hundi akka galmaan geenyu nutti kennames warri humna keenya Waaqayyo tajaajillus warri qabeenyan Waaqayyo tajaajillus warri beekumsa keenya Waaqayyo tajaajillus isa kana adda baafannee yeroodhaanis yeroo malees Waaqayyo tajaajiluudha. Sana booda raajota sobduu fuuldura dhaabbannee isaan qaanessuu ni dandeenya waan ta'eef. Kanaaf inni dhumaa egaa ijoollee Waaqayyoo egaa Waaqayyo hojii kanaaf nu qoode. Egaa Waaqayyo gara kanatti nu fide akkamiin tajaajillaa cimnee yeroodhaanis yeroo malees tajaajilaa jirraa akkamitti cimnee dhaabbachuu qabna maal hubachuu qabna kan jedhu inni dhumaa maalidhaa sanyiidhaan gosaan fedhiidhaan osoo uummata addan qoodin osoo uummata gargar hin baasin ofii keenya badiinsa irraa dhaabbannee raajonni hedduun irraa yookiin tajaajiltoonni hedduun irraa raajota sobaa jennee kan waamnu qofa osoo hin taane isaan amantaadhaan ala jiran ta'uu danda'u. Warri amantaadhaan cimanii dhaabbatan jennee waamnu. Warri kaleessa mana keenya keessa tajaajilaa turan, warri kaleessa wangeela Waaqayyoo labsaa turan har'a karaa gad lakkisanii hin deemne kaayyoo waan hin qabneef fedhiin isaanii fedhii argachuu waan ta'eef eenyu akka isaan waame waan hin beekneef garamiin akka waamaman waan hin beekneef barsiisonni hedduun bittaa seexanaa jalatti kufanii jiru. Tajaajiltoonni hedduun harka seexanaatiin butamanii jiru. Dursa ofii keetii dhaabbadhu. Namni tajaajiltu fakkeessuudhaaf hin tajaajilin. Namni tajaajiltu Waaqayyo fuulduratti warra sobdootatti madaqxeetoo hin tajaajilin. Wangeela dhugaa Waaqayyoo qabadhuuti. Ibiddaanis yoo gubatte, yoo dhiittamtees, yoo kabalamtees, yoo wanti hedduun sirra ga'ees, yoo hidhaan sirra ga'ees hin sodaatin. Inni kun raajonni keenya yookiin qulqulloonni keenya kaleessaa baatanii tadaraadhaan yookiin imaanaadhaan nutti kennan waan ta'eef of qopheessi jiraadhu. Dursa ofii keetii cimii dhaabbadhu. Sana booda warra dadhaban jajjabeessi. Yoo ati hin cimne taate warri si harka jiran si waliin ibidda galu waan ta'eef tokko osoo hin taane waa hedduudhaan gaafatamta waan ta'eef cimtee dhaabbachuutu si barbaachisa. Kanaafuu uummata Waaqayyoo gaafa Waaqayyo tajaajillu yeroo nu mijatus nu mijatuu baatus gaafa dhabne qofa gara Waaqayyootitti deddeemuun hin barbaachisu. Gaafa namni nu gane gara Waaqayyootitti boo'uu qofa miti. Gaafa firri fuula nurraa garagarfate gara Waaqayyootitti boo'uu qofa miti. Gaafa firri nu gatee deeme gara Waaqayyootitti deemuu qofa miti. Gaafa gammannes, gaafa firri nu wajjin jirus, gaafa waa hunda harkaa qabnus, gaafa fayyaa qabnus, gaafa dargaggummaa qabnus, gaafa tokkummaa qabnus gara Waaqayyootitti deddeemnee cimnee mana isaa keessa dhaabbachuutu nu barbaachisa. Tajaajila isaatiif of qooduun nu barbaachisa. Warra addunyaarraa har'a shubbisan gaafa laallee shubbisnu guyyaa Waaqayyoo dhiyoodha.
gaafa dhufaati isaa gaafi nuti deebisnu hin qabnu waan ta'eef guyyaa Waaqayyoo boru mul'ata guyyaa Waaqayyoo kanarratti gaafi nuuf kenname deebii ittiin argannu waan ta'eef addunyaan harka nu wajjin rukuttu har'aasumatti nu harkaafti waan ta'eef mana Waaqayyoo gaafa deemne garuu akkatti isa wajjin hin jiraannu isatu nu gaafata waan ta'eef cimnee isa wajjin hin dhaabbachuu qabna. Yeroodhaanis yeroo malees Waaqayyo wajjin hin cimne mana isaa akka tajaajillu imaanaa nutti kenname akka galmaan geenyu umurii qabnu irratti gaabbidhaan gunnee Waaqayyo fuulduratti tokkummaadhaan dhaabbannee ciminaan wal nyaachuu dhiisnee wal jaalalaan mana isaa keessatti hanga dhumaatitti cimnee akka dhaabbannu Waaqayyo uumaan keenya hunduma keenya nu haa gargaaru. Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Abbaan Ilmi Hafuurri Qulqulluun amma dhumaa itti nu jabeessanii kan baranne laphee keenya keessa akka nu bulchan fedhaa fi eeyyama Waaqayyo nuuf haa ta'u. Ulfinnii fi galanni Waaqayyoof haa ta'u.